Kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa gara waltajjiitti dhufanii gabaasicha akka dhiyeessan kabajaan ni affeera. Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan tumnaa gaafa Afrikaan tasgabbeessinaa Waaqayyo nu gargaaraa galatooma. Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan tumnamoonni utumna jeesibo ni tumnamoonni utumna hayyee Itoophiyaan utumnaa Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan mooni utumnaa Ethiopia utubaan jirtanii gaanfa Afrikaan tasgabbeessina jettanii gaanfa Afrikaa tasgabbaan jiru Ethiopia akkumaatu yette tumaa jirtan malee Ethiopia utubaan jirtanii ay obbo Shimallis tarkaanfii suukanneessa waraanni paartii Bilisiginnaa itti gaafatamummaan itti hin dhagaamne Oromiyaa keessatti uummata nagaa irratti fudhatu yakka namummaa irratti kan raawwatamedha jechuun ABO'n ibsa baase. Waraanni paartii Bilisiginnaa Itoophiyaa keessatti dhiiga uummattootaa dhangalaasuudhaan lubbuu dheereffatu amaleeffate ammas tarkaanfii suukanneessaa uummata nagaa irratti fudhateeti jira. Akka kanaan asuma Finfinneetti dhiyoo kana taate giddugala Oromiyaa godinoota kibba lixa Shaggariitii fi Salaalee akkasumallee kibba Oromiyaa godina Guyyeetti dhukaasa irraa jalaatiin xiyyaara nama maleeyyii yookaan diroonii dabalatee boombii summii fe'atee fi meeshaalee gurguddaa uummata nagaa irratti dhukaasuudhaan lubbuu uummata hedduu galaafataniiti jiru. Haammaduu fi fayyadabeeyyii taasisanii manneen ummataallee gubaneeti jiranii. Tarkaanfii suukanneessaa uummata nagaa irratti fudhatan kanaanis amma jiddamii takka bara 2024 giddugala Oromiyaa godina Salaalee Yaayyaa Haroo ganda Qindoo Agamsootti dhukaasa uummata nagaa irratti bananiin namoota 5 akka ajjeesanii fi 2 ammoo akka malee reebuudhaan du'aa fi jiruu gidduu jiraachuu isaanii barameeti jira jechuun ABO'n ibsa kanaan akeekkachiisuun maqaa isaaniitillee tarreessa. Tokkoffaan Fiqaaduu Hordofaa, lammaffaan Shawaa Shifarraa, sadaffaan Suyyumee Gadaa, afraffaan Fiqaaduu Daadhii fi shanaffaan ammoo Shifarraa kanneen jedhaman kun kanneen lubbuun isaanii dabartee immoo ta'u kanneen reebichi hamaan irra gahee fi du'aa fi jireenya gidduutti argaman nama 2 kan jedhe ABO'n lamaan isaaniitillee Lammii Gadaatii fi Dinqee Tufaati jedhamu. Yaayyaa Haroottis manneen uummataa 6 waraana paartii Bilisiginnaatiin kan gubate yommuu ta'u kanneen manni jalaa gubates warra armaan gadii kana ta'uu ABO'n eereem. Tokkoffaan Tafarii Tufaa, lammaffaan Darajjee Maammoo, sadaffaan Zawudee Ashinee, afraffaan Shifarraa Ashinee, jahaffaan Addisuu Asaaminootii fi Fiqaaduu Tashoomaati jechuun ABO'n ibsa kanaan maqaa namoota manni jalaa gubatee tarreessuudhaan giddugala Oromiyaa godina kibba lixa Shaggariitti amma 21 fi amma 22 bara 2024 haleellaa waraanni paartii Bilisiginnaa qilleensa irraan uummata nagaa irratti raawwateen lubbuu qabeeyyii naannoo irraa akka miidhaa ulfaataa qabsiise addi bilisummaa Oromoo ABO'n mirkaneeffateeti jira. Akka kanaan kibba lixa Shaggar Ona Qarsaa Mallimmaa ganda Gabbisoo keessatti gaafa amma 21 bara 2024 haleellaa diroonii raawwatameen lubbuun namaa akkasumas lubbuu qabeeyyiin naannootti argaman aara summaadhaan miidhamullee ABO'n gabaasaa kana keessatti eeram. Carraadhaan mana wal'aansattis geeffamanii wal'aanamuun dhabamee lubbuu qabeeyyiin hedduun akka baalatti harcaa jiraachuu ibsi ABO'dha kun ni addeessam. Ganda Gabbisoo kanatti haleellaa yeroo 3 raawwatamuun gabaafameeti jira. Boombiin summii qabullee naannoo kanatti darbatamee miidhaa guddaa naannoo sanatti qaqqabsiisuu ABO'n himam. Bifuma wal fakkaatuun gaafa amma 22 bara 2024 kibba Oromiyaa godina Gujii Bahaa Ona Adoolaa Reedee ganda Abulloo keessatti waraanni paartii Bilisiginnaa haleellaa diroonii boombii summii baatu uummata nagaa irratti gaggeesseen lubbuu namaa hedduu galaafachuun barameeti jira jechuun ABO'n ibsa isaatiin addeessa. Guyyuma kana diroonii lammaffaatiin Onuma Adoolaa ganda Qaraarootti boombii darbateen miidhaa wal fakkaataan qaqqabullee eeram. Boombiin Abuloo yookaan Adoolaatti darbatame summii kan baatu illee jiraatuu fi miidhama guddaa qaqqabsiisuun himameeti jira. Gaafa guyyaa 22 bara 2024 godina Gujii Bahaa Ona Liiban ganda Simintootti illee miidhaa fakkaataan qaqqabee akka jiru ABO'n addeessa. Lolli irraa fi jalaan waraana paartii Bilisiginnaatiin uummata keenya irratti baname kun hanga guyyaa har'aa amma 23 bara 2024 kanatti akka itti fufee jiru ragaan uummataa kun ni mirkaneessa jechuun ibsa kana keessatti eeram. Mootummaan paartii Bilisiginnaa waraana isaa gaafatamni itti hin dhagaamne uummata nagaa irratti bobbaasuudhaan lola lafootii fi qilleensaa uummata irratti adeemsisuun lubbuu hedduu harcaasuudhaan rakkoo naannoo kanaa wal xaxaa taasisuu malee furmaatatti akka hin geessine wal nama hin gaafachiisu jechuun
ABO'n yaadachiisa. Gochaalee suukanneessaa waraana PP'tiin waggoota 5 darbaniif walitti fufiinsaan Oromiyaa keessatti uummata nagaa irratti raawwataa ture hidhaa fi ajjeechaa jumlaa, reebicha ulfaataa, doorsisa, manneen uummataa abiddaan gubuu fi summiin uummata gaaga'uu biltsiginnaan akkuma kanaan durallee dura dhaabbachaatiin turre ammallee addi bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n dura dhaabbachuudhaan jabeesseeti balaaleffate jechuun ibsa isaa keessatti tuttuqa. Maayyii irratti gocha suukanneessaa paartiin biltsiginnaa waraana uummata keenya irratti bobbaasuudhaan qaqqabsiisaa jiru akka dura dhaabbattanii fi balaaleffattaniif uummanni Oromoo bal'aan keessaa fi alaa lammiileen Oromiyaa waliigalatti uummattoota biyya kanaaf ni dhaamna jechuun ABO'n uummataaf waamicha taasisa. Kanuma waliinis jaarmiyaaleen siiviilii, dhaabbileen mirga namoomaatii fi hawaasni addunyaalleen akka dura dhaabbatanii fi gocha kana akka mormuu qaban waamicha taasifna jechuun dabarfatama. Addatti gosa summii dhimma itti bahamaa jiru kana UN'n qoratee adda baasu akka qabu dirqamatti qaba jennee amanna jechuun ABO'n ibsa ammajjii 23 bara 2024 Finfinnee irraa baase kanaan yaadachiisa. Jaahiliyyaa biyya keessaatu ammas isin innaa hojjettan ittaasitanii innaa hojjettan Ayyee wantoota shanan tokko isin barbaachisa. Shanan? Hojiin keessan jalqabaa beekuudha. ayyee Waan hin beekne communicating gootu. beekama. Hamiitu si fudhachaa oola jechaadha. So Beekama. beeku Gaafa kan maal jedhu beeku gaafa- akkanumatti immoo beekuu hin gaafa danda'amu. Afrikaadhaan itum Dubbisuu namoonni qabdu, tunnee dibeet fi gochuu waan qabdu, sanatti miidiyaa dubbatu. hordofuu kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa gara waltajjiitti dhufanii gabaasicha akka dhiyeessan kabajaan ni affeera. Isa gaaboo shibee. Oromiyaan ijaarraa, Itoophiyaan tumnaa gaafa Afrikaan tasgabbeessinaa, Waaqayyo nu gargaaraa, galatooma. Gaanfi Afrikaa isin harkaa kute gaanfa Afrikaa ni tasgabbeessina osoo jettanii kun gaanfa Afrikaadhaa amma addunyaan guutuun irratti xiyyeeffattee gaanfi Afrikaadhaa balaaf saaxilamee jira jechaa jiran. Dubbii gaanfa Afrikaa tana tasgabbeessuu takkaa'uu gaanfa Afrikaa utubdanii tasgabbeessuu tana bee akkamitta bushime. Shimallis jennii bara. Shimallis jechuun afaan Oromootti maal jechuusi? Huma deebis. kabajaan ni affeera. Dheera deebi. Bushime. Oromiyaan ijaarraa, Itoophiyaan tumnaa gaafa Afrikaan tasgabbeessinaa, Waaqayyo nu gargaaraa, galatooma. Oromiyaan ijaarraa. Itoophiyaan tumnamoonni utumna jeesibu. Ni tumnamoonni utumna. Hayyee Itoophiyaan utumnaa. Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan moo ni utumnaa. Itoophiyaa utubaan jirtanii gaanfa Afrikaan tasgabbeessina jettanii gaanfi Afrikaa tasgabbaan jiru Itoophiyaa akkumaatu jette tumaa jirtan malee Itoophiyaa utubaan jirtanii. Ay obbo Shimallis. Egaa dubbiin gaanfa Afrikaadhaatu ijoollee teenya garam deemaa jirti. Dubbiin gaanfa Afrikaa keessatti yeroo ammaan kana rakkoon gurguddaan deemaatiin jira. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya yeroo ammaan kana Itoophiyaa fi Somaaliyaan akka malee walitti gaarreeffataatiin jirti. Somaaliyaa yeroo ammaan kana guutaa yaammachuudhaan Itoophiyaa irratti duula garaagaraa gaggeessu irratti kan argamtu. Soomaaliyaan duraan humna hin qabne tun maaliif eessaa humna horattee Itoophiyaa irratti utaalaa jirti kan jedhu gaaffii namoota baay'ee ta'ee osoo jiru garuu biyyoonni liigii Arabaa jedhaman liigii Arabaa biyyoonni jedhaman baay'een isaanii Soomaaliyaadhaa wajjin dhaabbanne jechaatiin jiran. Tan duraa qoma dhaattee as baatee akka malee dhimmi Soomaaliyaadhaa dhimma hooti namni Soomaaliyaatti bu'ee namanatti bu'ee jechuudha lolaa jirtu akka waan gartee Soomaaliyaan lafa ishii taatee takkaa'u biyya ishii taatee takkaa'u biyya ollaa ishii takkaan hariiroo wajjin qaban taateetti biyyitti addaan fageenyi isaanii kiiloomeetira meeqarra jirtu. Ijiptiin yeroo ammaan kana dhaadannoo garaagaraa gaggeessuu irratti argamti. Sababa dhaadannoo gaggeessaatiin jirtuuf kunilleen sababa galaana diimaa otoo hin ta'in sababa galaana Abbaay yookaan laga Abbaay. Kan Itoophiyaa keessaa maddu kana maaliif Itoophiyaan giddibii kana ijaarti jechuudhaan kan yeroo ammaan kana akka malee aarte Itoophiyaadhaa wajjin mariin tokkollee nu barbaachisu Itoophiyaa karuma dandeenyeen gamaa gamanaan duulatti banneetuma giddibii san dhaabsisiifneetuma gartee bishaan isaan rabbiin achi keessaa baasee nuuf fiduun fayyadamne jechaatiin jiran jechuudha. Itoophiyaan bishaan nu keessaa bahu kana nuti illee fayyadamuudha qabne jettee ittiin giddibii san ijaarrachuu mirga itti qabdi. Bishaan qaama ishii keessaa bahu waan taateef jechuudha. Kanaafuu Ijiptiin haala saniin sababa kanaaf Ijiptiin yeroo ammaan kana Itoophiyaadhaa wajjin ookara uumuu barbaaddi jechuudha. Ofiif daayireektilii harkaas laattee Itoophiyaa waraanuu hin dandeessu garuu qaama ishiidha wajjin wal lolaa jiru qaama ishiidha wajjin wal loluu barbaadu kanaaf tumtuudha barbaaddi jechuudha. Kana dura gaafa Tigraay wajjin Tigraay qaawuma Itoophiyaati wajjin Itoophiyaa wal dhabdee Tigraay wajjin xiqqishoo ookara kaasanii lolli guddaan gaggeeffamaa ture sanitti Ijiptiin qoma dhaattee takka waan gartee Tigraay gargaartutti Tigraayiif golisaa turte jechuudha. Ofiif hin loltu haa ta'u garuu akka malee ibidda kana shiddee
Itoophiyaan tun gartee akka lolli irraan dhaabbanne akka gartee zalaalam lolli kun itti fufuu barbaaddi jechuudha. Sababa kanarraa kan ka'e ammallee Soomaaliyaan rakkoo galaana diimaa Itoophiyaan Somaliland wajjin mallatteessite kanaaf Somaaliyaadha wajjin dhaabbattee Itoophiyaan waan sirriin goone biyya teenya akkamitti Somaaliyaatu dhiirtee bakka ishiin nyaatin hooqqataa jirti jechuudha Ijiptiin. Wanti Ijiptiin itti hirtu kun waan sirreetii miti addunyaan guutuun waan sirreetii ati maaltu siin ga'ee qaama sadaffaadhaa hin barbaaddu biyya lamaan ofiifuu rakkoo isaanii furachuudha qabdi jechuudhaan irraa dubbataa jiran namoonni baay'een liigiin Araboota Itoophiyaa sirriin goone Itoophiyaan waan kana dabruun qabdu jechaatiin jiranii gama biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaadha gama Ridwaan Hussein kaleessa jechuudhaan Tiwiitarii isaa gubbattee akka jechuudhaan barreessetti nuti bishaan kana kan fudhanne liigiidhaan liigii waggaa 50 turu lakkaa'u liizii waggaa 50 turuun bishaan kana fudhanne malee biyya namaa takka honnee ofitti asiin daanee qaamni gartee akka nuufi Somaaliyaa walitti bu'u barbaadu kun gartee qaama sababa bishaan laga Abbaay kanaaf gartee nurra duulaa jiru jechuudhaanis waan takka takka tuttuqeetiin jira kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya wanni akka akkasiitti illee ni jirti gamnumaan kana hubachuudha qabdawwan jechuufin keessa isinii buusee obbo Shimallis Abdiisaa gaanfa Afrikaadhaan tasgabbeessina kana dura jedhanii turani gaanfi Afrikaa tasgabbaan jiru gaanfi Afrikaadhaa akka malee shidamaatiin jira akka addunyaan yaada irratti kana taa'irtu dhimma galaana diimaa argattanii kana mee dhimmi galaana diimaadhaa kun akka gartee lola hin uumne akka gartee uummata gidduutti illee ukarri uumamee ummanni illee akka sababaa kana wal hin lolle waan takka takka gochuudhaan karaa nagayaatiin dubbitan akka feexuu qabdanii fi gaanfa Afrikaa kana akkuma isin jettan akka tasgabbeessuu qabdan isin gaafanna yookaan immoo haala kanaan kan itti deemne jettanii yookaan yaaddan taate gaanfi Afrikaadha bobahaa jira jechuudha shidamaa jira tasgabbaan jiru jechuudha finiinaa jira jechuudha. Kanaafuu gaanfa Afrikaa yoo tasgabbeessuu barbaadan taate karaa nagayaatiin dubbiin sun dhumachuudha qabdi. Itoophiyaan karaa lachuutu gama Somaaliyaatti illee gortee bishaan kana fayyadamuu dandeessa amma carraa erga hagan takka quba kaaya Abiyyi Ahmad silaan dhaabbatu Abiyyi Ahmad waan takka itti seene irraan dhaabbatu gaafa gartee waan takka harkaan tuqe waan san hangan fiixa baasuu abbaan feetan irraan hin qabdanidha. Waggaa 5 kana keessa Abiyyi Ahmad kanarraa waan itti hubanne waan takka itti seene hangan waan san bittiin godhee daaraa godhee takka dhabama kaa'utti takka ammoo waan san fiixaan bahutti takka ammoo wanni sun na caaltee harka kan nadhuttiin dhaabbadhuudha Abiyyi Ahmad amala akkasii qaba. Kanaafuu yoo rabbiin karaa nagayaatiin isinii fixe yookaan ammoo carraa Abiyyi Ahmad yoo gartee gama Somaalilaandii kanaan Somaalilaandii waa jechuu barbaada. Somaalilaandii ibsa baaftee jirti kaleessa biyyi naafi dhimma keenyaa fi dhimma Somaaliyaatiif Itoophiyaa jidduu dhimma kiyyaa fi dhimma Itoophiyaa jidduu qaamni biraa sadaffaan nun barbaachisu warri biyya alaa taatan jechuudhaan ibsa baasanii jiran dhaabbadha dubbii sana keessa nu sadeen fixata Somaaliyaa Itoophiyaa fi Somaalilaandii waliin fixata dhaabbadha jettee jirti kaleessa gamtaan Afrikaatti illee ibsa baasanii jiranii kaleessa osoo hin ta'in kana dura ibsa kana keessatti dhimma bishaanii kana dhimma laga Abbaayyaa dhimma galaana diimaadhaa kana akkasiin deemuu osoo hin ta'in mariidhaan fixachuu akka qaban yaada kananiitiin jiranii Ameerikaa illee akkasumatti mariidhaan fixadhaa waan kun nagaya gaanfa Afrikaadhaa nagaya argachuu qaba jettee waachaatiin jirti waa hedduu deemuu jira lullee akka hin kaane ummata ufiifuu nyaatee garaa hin qabne ummata keenya waraanni waggaa 5 guutuu irraa xiixaa jiru kan daranuu lolatti kakaaftanii lollee akka biyya teenya tana daranuu hallayyaan geessine isin gaafa nagaa kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya dubbiin tun akka malee hammaataatiin jirti hayyoonni maaliif akka callisan annaaf hin galu warri gartee beekumsa qaban xiinxalallee kan nu wandaan silaa yaada barreessuudha qaban ture yeroo kana giseen akkana jee halaalu taate ammoo waa hedduu nama dagaamsi galee hayyoota jennee warra nuti abdannu hundi I don't know dhokataniituma gartee waan isaan dalagaa jira yaaqi ummata kana waliin tuttuqanii kibriita achi qabsiisaniituma qaljanii harka qonyera kaantanii taa'uun kun naaf hin galle boo akka maraafuu biyyi teenya garuu akka nutti fakkaatutti yoo haala kanaan lolli kun qabanamu taate lammiileen teenya biyya Somaaliyaa keessa jiran miidhaa guddaadhaaf saaxilaman jenneeti yaanna akkasuma ammoo waraannummaanuu hin barbaachisu kana booda gahee biyya teenyaaf jechuudhaaf Bushimallis Bushimeen kun beektaa moo caa beektaa inni kun Bushimee jabaadhu gaa